بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق كل شيء فقدره تقديرا، ودبر عباده على ما تقتضيه حكمته وكان لطيفا خبيرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وكان على كل شيء قديرا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا، وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا. خطبان كينيا كانت مجارة في الإيمان بالقدر والرضا به. وايه قدرت أمنو قضاء وان ربي مرتزه قدر وان ربي دبرتي أمنو يوكاو مو دقون سودا جتشودا. قدر وان ربي دران بكم ساتين دبرتي جوتي أمنو waan Rabbiin dur kitaaba keessatti barreesse. Kanaaf qadara gisee jedhamu dur nu galmeeffame jechuudha. Qadarri kun durumaan barreeffamee samiin kun jechiin kun osoo hin uumamne wanni hundi osoo addunyaa kana irratti hin uumamne jechuudha. Wanni bakka hin jiru waggaa 500,000 duratti jechuudha. Isumaan duratti qadara kanaa uumamee waggaa 500,000 wanni hundi argame jechuudha. Samii irrattis hattaa maleekonni jechuudha. فهو الذي بيده الخير والشر. ربي أبا قدرات كقدر أرقم سيزه. فهو الذي بيده الخير والشر. ربي الذي هو بيده خير بالسوداء خير في شر ولغاري في ولببدان هندي خير بالسوداء ربي كنا بركنا ما هنرمو قدران نتبه ربي نادبر في ملي أبدو نتفيد من برباچ ويسون والنفع والضر فائدان يجنيدان اللين. ولذا لا تأثير للشهور والأيام. كناف دين في أما دين كيف يجرون سفر كمان محرمين دنيا سفر محرم تو قافة جدا مبرها راني تزينين أما باطل سفر توربا گئے جرہے۔ كنافي duraan mushriktoonni osoo amantaan islaamaa hin dhufne hidhaa laalataa turan jechuudha. Ji'a kanatu waan nutti fidaa, ji'a kanatu immoo faayidaa nuu qaba jechaa turan jechuudha. Kanaaf walidhaa laa ta'ziira lishuhuuri jiini waan takka nama gochuu hin danda'u safar jedhaniifa. Walayyaami safariin ji'a lammaffaadha. Guyyaan biraallee guyyoowwan illee ji'oowwan illee jiini 12 fi guyyoowwan 30 yookaan 29 illee. فالمحرم والسفر والربيع وباقي الشهور، محرمي في سفري في ربيع الأول، ربيع الثاني jedhanii kun hundisaa waan takka nama gochuu hin danda'u. وباقي الشهور jiini biraallee gariin faa kan guyyaa eeggatu jira. Uummanni gariin inumaa hattaa qoccuma amma nyaannu kana kasanyiin murra jira, guyyaa eeggate, guyyaa kanaa muramu, guyyaa kanaa muramu jedhe jechuudha. Guyyaa kanaa sanyii muruun hin ta'u, guyyaa kanaa dhaabuun hin ta'u kan jedhamu jira jechuudha. Kunis immoo akka hin jirre quba qabaachuu qabna. Sana namni sana hordofe shirkii keessa gala jira jechuudha. Maaliif? Guyyaa Rabbi dhumu, guyyaa Rabbi walqixa jumaa aadaa sanbata wal jiru hin jiru. Kanaafuu guyyaa akkanaatii, guyyaa jumaatii, guyyaa kamisaatii, guyyaa kana hunda Rabbitu uume. Dawaan akkanaallee yoo guyyaa akkanaa ta'e dawaan hin ta'uu jechuun isin barbaachisu jechuudha. Kanarraa of eeggatuu qabna. وباقي الشهور سواء hundi wal qixa jechuudha. Guyyaanis jiininis wal qixa. ينزل الله ما يشاء، Rabbi waan fedhe buusa guyyaa fedhe. Inni kaleessa roobni kaleessa roobe roobuu hin danda'u, nima danda'a. Rabbiin ni buusa jechuudha. ما يشاء waan fedhe buusuu danda'a. على من شاء nama fedhe irratti balaaf kayii fedhe buusuu danda'a. Guyyaa eeggatee hin buusu. فالتطير والتشاؤم ixaa laallachuun, milkii laallachuu waliin jedhame kun بشهر صفر ji'a Safar jedhanii. Ji'a Safar jenne malee biyya biraatti keessatti beekama Safar jechuun. Akka biyya keenyaatti immoo maqaa moggaaftanii nu beektu. Fakkeenyaaf guyyaa akkanaa akkanaa jedhamee guyyaan itti bahee jira. Yoo guyyaa akkanaa murame midhaan kun hin barakatu. Leemman guyyaa akkanaa kana yoo muran gaanoo yaasaa maal ta'aa shakkanii jechuudha wanni akkanaa kun. Egaa guyyaa Rabbii hunduu waluma qixaa. فالتطير والتشاؤم بشهر صفر حرام، wanni kun حرام. كان المشركون mushriktoonni zamana duraanii warri waa gabbaru sun maal jechaa turan laata? يكفون عن القتال lola aadaa isaaniitiin gisee lola lolaa turan, يكفون of qaban jechuudha, عن القتال lolarraa, والغارات nama dagachiisanii ajjeesuurraa, dagachiisanii manatti, احتراما لأشهر الحرم baatii kabajaa qabdu keessa hin lolan jechuudha. Baatii kabajaa qabdu afurtu jirti. Baatii afran kana keessa kabajaa jecha mushriktoonni dur lola kan hin lolle ta'an. Baatiin afran maaliif maali? Zilqicida, Zilhijjaadhaa fi Muharram. Afran si'uu dabartee jirti jechuudha. Ji'a 3 sadan isaanii dabaranii jiran jechuudha. Jiini amma keessa jirru kun ji'a kanatti aane tokko jira. Ji'a kanatti aane ji'a 3 jira jechuudha. Zilqicidaa, Zilhijjaadhaa fi Muharram ji'a kana sadan. Ammoo فإذا حل شهر الصفر، شهر الصفر gisee jiini Safar amma keessa itti gale kun gisee seene كثر القتال akka mushriktoonni beekanitti lolli ni baay'ata. كثر القتال وهاج بعضهم على بعض gariin garii keessa yaa'ee dhangala'eetuma lola isaanii deebisan. Waan duraan ji'a 3 walirraa oofsanii turan ji'a sadan kana gara wal lolanii. فيتشاءمون من هذا الشهر ji'a kanaanis asaa laallatan, milkii laallatan. فجاء الإسلام akkasitti amantaan islaamaa ni dhufe. فأبطل هذه الخرافات waan akkana hojjetamaa ture Rabbiin ni balleesse. والأوهام milkii laallachuu ni balleesse. الشيطانية ka sheexanaati amma milkii laallachuun kun. Shayxaanni dhufee waa qalbii keessa buusee guyyaa kanaa kana hojjetin hin jedhe jechuudha. Li'anna kulla shay'in biqadaa'in wa qadar. Wanni hundi qadaa waan Rabbiin duraan dabarse qadara Rabbiitiin ta'a. Fayaa ayyuhan naas, yaa ilmaan namaa, ittaqullaha wa aaminuu birasuulih. Rabbumaan sodaadhaa wa aaminuu dhugoomsa ergoowwan dhugoomsa ergamaa dhugoomsa. Birasuulihi ergamaa dhugoomsa. Fal-iimaanu an yu'mina al-abdu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Iimaanuma jechuun gabrichi amanuudha. Maalitti amana? Billaahi, Rabbitti amanuu qaba. Wa malaa'ikatihi, malaa'ikotatti amanuu qaba. Hanga fedhe Rabbiin ha jiraachisu, malaa'ikota ka lakkoofsa beeknuu fi lakkoofsa hin beekne. Maleekonni kun nama kanarra baay'atan. Sanillee dhugoomsu Rabbiin maleekaa isatti amantu qaba. Maleekonni kun gabra Rabbiiti, ilmaanii miti, gabra kana dhugoomsudha. Wa kutubihi, kitaaba Rabbiin buusee jiru samii irraa gadi buusee jiru dhugoomsuudha. Kitaaba lakkoofsa beeknu hin beekne jechuudha. Kitaaba gurguddaa lakkoofsa beeknu kan hin beeknetti illee amanuu qabna. Qaala ta'aala, Rabbiin ol ta'e maal jedha? Aamana rasuulu, Muhammadiin dhugoomse, bimaa unzila ilayhi, Quraana gama isaa buufame dhugoomsee jira Nabi Muhammad, min rabbihi, Rabbii isaarraa, walmu'minuuna, mu'mintoonni dhugoomsanii jiranii. Nutis immoo akka isaaniitti dhugoomsuu qabna. Kullun min ar-rusuli, kullun min al-mu'miniina war-rusuli jechuudha. Hundi mu'mintootaa fi ergoowwanii kun aamana billaahi, Rabbii dhugoomsee jira, wa malaa'ikatihi, maleekota dhugoomsee jira, wa kutubihi wa rusuli, kitaabaa fi ergoowwan hunda jechuudha. Ergoowwanis dhugoomsanii jiran. Laa nufarriqu qaa'iliina jechaa laal, qaa'iliina laa nufarriqu, gargar hin baafnu jechaa, bayna ahadin min rusuli, jedduu ergoowwan Rabbii gargar hin baafnu jedhaa jechuudha. Nabiyyallaahi Iisaa guddifnee Muhammad xiqqeessuu dhiisuu, Nabi Muhammadiin guddifnee Nabi Iisaa xiqqeessuu dhiisuu, Nabi Muusaa illee hunda isaanii tokkotti ilaalu. Hundi isaanii ergoowwan Rabbiiti. Garuu immoo nuti qooda ergamaa Rabbiiti uummatarraa. Nabiyyoota duraaniitiif Rabbiin qooda godhee duraan dabarsee ture. Nuti immoo kan amma lafarra jirru kun qooda jechuudha. Qooda ergamaa Rabbiititti amanuudhaan. Kanaaf qooda keenya yookaan ga'ee keenya baasuu qabna. Nabiyyallaahi Iisaatti amanuun isa gabbaruu miti, isaa sujuuduu miti. Rabbiin isa ergateera jedhanii beekuu jechuudha. Kana ka Rabbiin nu ajajee. ومن الإيمان، amanuu irraa، أن تؤمن بقضاء الله وقدره، murtii Rabbiin fide hundatti amanuun gariin hattuudha. Fakkeenyaaf waa namaa hateefaa qadara Rabbiin jira. Qadara Rabbiin duraan naa dabarse maaliin godhe jira. Sunis hin barbaachisu, Rabbiin irraa of eegaa jedheera, hanna nati naa jechuu. السارق والسارقة فاقطعوا. Isaa waa hatu dhiiraaf dubartii harkarraa muraa jee Rabbiin dabarsee jira jechuudha. Garuu har'a seera jechuudha. Murtii kana geggeessuudhaaf har'a seerri nama hin dhiisu. Kanaaf Rabbiin waa hataa hin jenne. Ammaatis gariin immoo Rabbiin silmaa jenna sanaa dabarsee, ibidda sanaa dabarsee, qadara Rabbiitiin ammaafan jala hojjedhaa jira. Kunis hin barbaachisu jechuudha. Maaliif? Rabbiin ergoowwan kana erguunu ولقد خلقنا الإنسان، dhugumatti wallaahi ilma namaa kana uumnee jirra، ونعلم ما توسوس به نفسه، waan lubbuu isaatti asaabtu hunda beekne Rabbiin. Kanaaf ilmi namaa ibaadaa dhiisee qadara Rabbii dhiiree qadara ragaa godhachuun waan kijibaati. Qadaratti amanuu qabna. Waa hafee ka'e Rabbi kanaa murteesse akka dur mushrikota gargaarne jechuudha. Mushriktoonni duraanii waan fedhan balleessanii osoo Rabbiin amanuu keenya fedhe maaliif hin amanne jedhan. Kanaaf warri amma qadara jedhaa jiru kun osoo ka'ee hattuun qabeenya keessan isin duraa fuutee lubbuu namaa tokko ajjeese, Rabbiin naa dabarsee, ajjeesuu kanas Rabbiin dabarsee jettanii haqa keessan barbaaduu hin dhiiftanii, hin dhiiftan jechuudha. Hattuun yoo qabeenya keessan fuudhe Rabbiin dabarse jettanii hattuu sana qixaaxuu yookaan isa qabuu hin dhiiftan jechuudha. Kanaaf qadarri bakka akkanaatti hin barbaachisu jechuudha. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم وجنبنا من عذابه وإعقابه. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي خلق الكون وقدره، لا يستقدم شيء ولا يؤخر، يجري بقضاء وقدر، والمنعم على من اختبر وصبر. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، يا أبليان الإسلام، مشركون ما جرا فيقول الذين أشركوا، warri shirkii godhan mushriktoonni jedhan: لو شاء الله ما أشركنا، osoo Rabbiin shirkii godhuu nuu fedhuu baate، ما أشركنا، silaa shirkiin goonuu jedhan. لو شاء الله، osoo Rabbiin shirkii dhafa keenya fedhe، ما أشركنا، silaa waa shirkiin goonuu jedhan. Akkana jedhanii qadara Rabbiitiin ragaa godhatan. ولا آباؤنا، abboonni keenya silaa shirkiin godhan Rabbiin nuu fedhee jedhan. ولا حرمنا من شيء، silaa waan nyaannu kanaa fi waan biraa'uu haraama ofirratti hin goonu jedhan. Waan takka haraama ofirratti hin goonu. كذلك، akkuma mushriktoota irraan kanaa jedhe Rabbiin، كذب، ni kijibsiise، الذين من قبلهم، warreen isaaniin duraa، حتى ذاقوا بأسنا، hanga qixaaxa azaaba keenya dadhabanitti. قل هل عندكم، jee yaa Muhammadoo، هل عندكم، isin bira ni jira jedhii gaafadhu jee، من علم، beekumsa biraa qabdanii، فتخرجوه لنا، nutti as baaftan, yoo beekumsa biraa qabaatan nuu fidaa jeen. إن تتبعون إلا الظن، isin yaadaa herreega jala deemtanii je. Yaadaa herreega jechuun yaaduma mataa keessaniitiin deemtanii. وإن أنتم إلا تخرصون، isin kijiboo malee hin taane, isin numa sobdanii jedhe Rabbiin. Osoo qadarri silaa ragaa godhatamee ibaadaa dhiifamee shirkiin godhame, sila Rabbiin maaliif akka raddii irra godhee deebisaa irra godhee? Kanaaf Rabbiin harkaa dhahee jira jechuudha. فلو كان الاحتجاج بالقدر حجة صحيحة، osoo qadaraa ragaa godhachuun waa hatanii shirkii godhanii ibaadaa dhiisanii osoo qadaraa ragaa godhachuun jiraate, وعذرا، osoo udrii kan namaa ta'u ta'e، مستقيما، udrii dhaabbataa wayii qaba، لما أذاق الله المحتجين، sila Rabbiin maaliif sila dhandhamsiisa azaaba warra qadaraa ragaa godhatu? Maaliif dhandhamsiisa? Kanaaf kun hin jirreedha. Waanuma hin taane qadaraa ragaa godhachuun ni jira. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة.